Aansinee akki jennu, Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh jenna. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Egaa zaman amma as aanu kana wanni hedduu jidduu nizaa'a tahee, waan caatii irratti nizaa'ni hedduu jidduu warra hallalchuu fi jidduu warra harramsuutu irratti deeme, waan baay'eetu deemaa jira. Ulamaanni wal kallafuun amrii dur dabre beekamaadha. Ma'luufa mas'alaa ijtihaadaa keessatti wal kallafuun wama jiru. Laakiin dubbiin ulamaa irratti hin dhaabbanne. Nama hedduutu harka keessa naqate. Warri siyaasaallee hadiyyaa keessa naqate. Warri misoomaas keessa naqate. Qadiyyaan halaalaaf haraamaa, waan Rabbi halalchu, waan Rabbi harramsu, yoo nassin sariin itti jiraate silaa dubbiin qabu. Mas'alaa khilaafiyyaa keessatti ulamaa'atu laala, ulamaa'atu muree kuni haraama, dararaan isaattu irra guddaadha, wanti kun haraama ulamaa'atu mura, wanti kun halaalaallee ulamaa'atu mura. Obboleeyyan keenya warra dhageeffatuun, warra siyaasotaa tahitti, warra iqtisaadaa misoomaaf yaa'u tahitti, irraa uf qabaanu jenna. Mas'alaa tanarraa irraa uf nuu qabaa jenna. Maqaa ulamaa'a Oromiyaatiin, hay'a ulamaa'aatiin isin gaafanna. Bismii wa bismi ulamaa hay'ati ulamaa'i Oromiyaa kanaan isin gaafannaa, isin namni dhibaa mas'alaa tanarraa irraa uf nuu qabaa isinii jenna. Mas'alaan fatwaa waan hin taanetti seenuun Rabbiin akka hamaa irraa seeree nu dhogge. Jecha Rabbii keessatti, suuratu Nahlin keessatti, walaa taquluu haadaa halaalun wa haadaa haraamun litaftaruu ala Allaahi alkadhiba inna alladhiina yaftaruuna ala Allaahi alkadhiba laa yuflihuuna jedha Rabbiin keenya. Gartanii, kun halaalaa kun haraama jechuun namni itti seenne jechuun karaa miti. Irraa uf nuu qabaa, ulamaa'a dhiisaa, ulamaa'a biyyaatii dhiisaa, isaantu beekaa. Mukattiin tun dararaa guddaa qabdi jechuu, mukattiin tun nafii qabdi jechuu, dararaa ishiittu irra guddaa jechuu warra biyyaattu keessa irra beeka. Akkuma makmaakni jedhu, rooba biyyaa warra biyyaattu gara dhufuun beeka jedhan. Makmaakni warra Makkaallee akki jedhu, ahlu Makkaa adraa bishi'aabihaa jedhan, warra Makkaattu karaa ufi irra beeka jedhan. Nuu dhiisaa, itti waamnee heyaa ulamaa'a kibaara itti waamnee, mas'alaa tana keessatti haga hukmii isii dabarsinu waan fardiin tokko halaala haraama jedhee dabarsuu miti. Nuuf dhiisaa, heyaa ulamaa'a haga dabarsaniif nu eega. Hagasiif ammoo afaan badaa adaba malee, khilaafa silaa shar'iin nu goote malee walitti dabraa argamuun kuni nu irraa dhaabbadhaa isin jenna. Maqaa ulamaa he'aatiin isin gaafanna, kanarra irraa nu gora. Qadiyyaan qadiyyaa siyaasaatii miti, qadiyyaan qadiyyaa argattee ekonomiiti yookaan iqtisaadaatii miti yookaan misoomaatii miti. Wanni kun halaala, wanni kun haraama jechuu kuni waan ulamaa'atti hallanyaahu irraa nu dhaabadhaa isiniin jenna. Yoo dararaan isii guddaa jedhame, ulamaa'atu faradee wanni kun haraama jedha. Lakki, dararaan isii gabaabdu yoo jedhe, ulamaa'atu hukmii godhee akkasitti ilaalamti. Hagasiif irraa uf nuu qabaa jecha maqaa ulamaa'a hee'a ulamaa Oromiyaatiin isin gaafanna. Fitnaan mukarraa kaatu xiqqoon ta'u jechaallee beekaa. Abbaa keenya Aadamii fi Hawwaa'aan sababaa Rabbiin gartee mukattii tana nyaatiin jedhee amri Rabbii kaalafanii nyaataniin jannata irraa gad harca'an. Kanaaf fitnaa isii xiqqaa waan hin taaneef, har'a gartee fitnaa tana kaasuun, waan addaan nama fo'utti geessuun, gara gamaa gamaa gana goruun waan Rabbiin jaalanne isin kadhannee jirra. Hamma gaafasiititti namni daangaa dabree yoona achitti walitti dabree waan kana kaase, huquuqa ulamaa irratti dabrechaa.